Hayyee kam jirtu? Kuni Black Lion Motivational TV'ti. Har'a immoo Anthropology Chapter 2tiin deebineerra. Subscribe, like, share gochuu keessan dagatinaa. Ijoolleen baay'ee faayinaaliin nu bira ga'eera. Faayinaaliin qaqqabeera. So Oromoffaan baay'ee argachaa waan jirreedhaaf dafaatii mee hojjechuuf yaalaa waan nu jettaniif nullee PowerPointii qabnu qopheessinee isin bira ga'uudhaafi qophii keenya finnee isin bira gahaa jirra. Amma chaaptarii lamaarraan deebineerra. Itti fufnaa dafnee hojjetuuf yaalla. So chapter 2 amma isin qabannee dhufne chapter 2 anthropologyidha. Anthropologyin chapter 2 maal jedha? Subfields of anthropology. Anthropologyin fiildii isa jala jirtu maalidha? Akkuma kan dura baayoloojii fa'aa irrattis fiildoonni subfiildii barataa dhuftanitti kunis qaba jechuudha. Anthropologyinis subfieldii ofii qaba. There are 4 major subfields of anthropology which are biological or physical anthropology, sociocultural anthropology, archaeological and linguistic anthropology jedhamti. Subfield anthropology afran chapter lamaffaa jala jirtu har'a fixuuf yaallaa jechuudha. So let's start by seeing first what mean archaeological anthropology. Main point isin tuquuf yaallaa isin detail dubbisaa sa'aatiin baay'ee qabaachuu dhabuu dandeessaniidhaaf jechuudha. Qormaataaf isin qarqaaru qofa. So archaeological anthropology wanna qo'atu anthropological archaeology kan archaeological anthropology jedhamu kan qo'atu maalidha? It traces the origin, growth and the development of culture in past year. Kan inni qo'atu uumama, guddina, jijjiirama kaalcharii irratti dhufaa dhufe. Kana maal jechuudha? Anthropology'n yeroo baay'ee maal qo'ata? Kaalcharii bees godhate archaeology'n kun jechuudha. Anthropological archaeology kan jennu kaalcharii irratti bees ta'ee kan qo'atu jijjiirama kaalcharii irra dhufe yeroo duubaa irratti amma inni duddee qo'ataa malee fuuldura qo'ataa hin jiru. Kan archaeological anthropology kan jedhu akkuma maqaan isaa himu kan qo'atu dubatii jechuudha. So archaeological anthropology yeroo baay'ee maal qo'ata? Jijjiirama kaalcharii irra dhufaa ture yookaan guddinni kaalcharii fidaa dhufe yeroo duraa ka'annaa jechuudha. So anthropology maal qabatee qo'ata? Yookaan it traces the origin, growth and development of culture in past. So it study deeperly or in detail the origin and the growth and development of culture in past. The period of study is past. So past qo'achuudhaaf yookaan duuba keenya qo'achuudhaaf maal qorata? Maal irratti bees qorata? Maalidha beesiin isaa qoratu? Maal irratti bees ta'e qorata jedhuudhaaf archaeological anthropology'n kun waan sadii qo'ata. Tokko artifacts, ecofacts and features kan jennu. Artifactii fi feature'n kun meeshaaleedha. Meeshaalee sochooftu yookaan features kan jennu meeshaa uumamaan osoo hin taane nama duraan jiraataa tureetiin hojjetamanii kan itti fayyadamaa turanidha. Kan socho'uu hin dandeenye bakkee tokkorraa bakkee tokkotti kan socheessuu hin dandeenye. Jarritu maal jedhamti? Artifacts and features. Features meeshaawwan socho'uu danda'anii yookaan meeshaa sochoosuu dandeenyu fa'aadha. Ecofactii kan jennu lafee bineeldota ta'ee lafee namaa kan qoratudha jechuudha. So subfields of anthropology jira. Archaeology jira. Archaeology'n waan sadii tokko qo'ata. Anthropology'n subfieldiin isaa archaeology ta'ee archaeology'n illee subfieldii sadii qaba. Inni tokkoffaan prehistorical archaeology, sadaffaan historical archaeology, sadaffaan archaeological ethno-archaeological. Irra deebi'uudhaaf tokkoffaan prehistorical archaeology, lammaffaan historical archaeology, sadaffaan ethno-archaeology. Prehistorical archaeology kan jennu irratti himuu fi isin dubbisaa sirriitti seenaa osoo hin barreeffama seenaa osoo hin eegalamin dur seenaa jiru kaalcharii jiru kan qoratudha. Historical anthropology kan jennu immoo seenaan barreeffamuu eegalamee booda kan qoratudha. Ethno-archaeological kan jennu immoo kaalcharii fi namoota jiru yookaan kaalcharii fi soosaayitii tokko jidduu jiru qorataa jechuudha. So itti aanee kan dhufu linguistic anthropology jedhama. Linguistic anthropology'n kun kan qo'atu waa'ee afaaniitiin waa'ee afaanii diteeliidhaan qo'ata. So afaan yoo qo'atu innis subfiildii qaba. Oromoffaan isin himuuf yaala.
sabfildii qaba. Sabfildii inni qabu keessa sabfildii 4 qaba. Isaan biraanchii distinct taate yookaan addaan baate 4 qaba yoo afaan qoratu jechuudha. Language qo'ata jechuudha. Is approach to study language that focus on the relationship between language, society and the culture. So it study about the language that relates with the language itself, society and culture waliin quunnamtii kan qabu isa qorata jechuudha. So linguistic anthropology damee 4 qaba. Damee 4 san ilaaluudhaaf yaalla. So the first one is descriptive and linguistic. Kuni kan qoratu structuring language ti. Languagein grammatically maal fakkaata? Keessi isaa maalidha? Languagein tokko languagii biroorraa grammatically akkam different ta'a kan jedhu one of the branch of linguistic anthropology which is called structural linguistic kan jedhamutu isa qo'ata jechuudha. Fiildii linguistikii jala kan jiru. Inni lammaffaan ethno-linguistic. Ethno-linguistic is an area of anthropological linguistics that studies the relationship between language and linguistic culture behavior of people who speak the language. Kuni kan qo'atu language fi culture language hin taane wal bira fidee qorata jechuudha. Inni sadaffaan socio-linguistic jedhamu. Socio-linguistic is a study of connection between language and the society, the way they use in different societies. So kun kan qo'atu afaan fi society qorata. Afaan relationship afaanii fi society jidduu jiru qorata. Garuu haalli inni qoratu haala fayyadamummaa yookaan haala language sanitti fayyadamanitti qorata jechuudha. Akkamitti situationii garaagaraa keessatti afaan kana fayyadamu. Rakkoon garaagara isaan mudatu afaan kana akkamitti fayyadamu kan qorata jechuudha. Inni afuraffaan historical linguistic. Historical linguistikiin kan qoratu akkamitti languagein uumame. Jijjiiramni languageetti maaltu uumamee ture. Akkamitti languagein develop ta'aa dhufe kan jedhu qorata jechuudha. So the third branch of anthropology kan dhufu is socio-cultural anthropology, studies contemporary society and the cultural through the world. Kun maal qorata? Society fi culture qorata. Society fi culture addunyaa irratti maal fakkaata kan jedhu kan qo'atu socio-cultural anthropology. Yoo inni tu chapter 1 barannu wanna lama sineeree ture ethnography and ethnology. This ethnography and ethnology are the two distinct branches of socio-cultural anthropology. So ethnography maal qorata? It explore cultural phenomena from the point of view of subject of study. Akkuma sineeree record gochuu, fiilditti buutanii qorachuu fa'a yookaan comparative accounts of yeroo tokko maal jedhama kun the comparative account of cultures and different from through the world jedha. So wanna record godhanii kaa'uu waa'ee seenaa society tokko fa'a qorachuun ethnography jedha. Record gochuun yoo itti dabalame ethnologiin seenaa qoratan saniin compare kan itti gootanidha. Compare, analyze the characteristics different people and the relation between them. Compare and construct kan gootanii ethnologiidha. Ethnography'n recordidha. Yeroo baay'ee comparativeidha. Kun garuu comparativeidha. Laala comparativeidha sun record godha. Kun immoo compare godha. Kan isin waraabdan san compare itti gootan. Seenaa aadaa fakkeenyaadhaaf kan seenaa Itoophiyaa keessa jiruu fi kan Hindii, kan Ameerikaa fa'aa akka compare kan godhudha jechuudha. Inni dhumaa yookaan subfiildii isa dhumaa anthropology subfiildii anthropology jedha. Inni physical or biological anthropology kan physical or biological anthropology kan kun kan qoratu jararraa adda kan godhu wanna lama qoratu. Tokkoffaan biological perspective fi lammaffaan physical perspective yookaan physical yoo jennu human evolution fi genetics wal bira fide akkamitti jennaa description isaa maal jedha. Physical anthropology study how culture and environment have influenced biological evolution into contemporary variation. Human variation dhufu akkamitti dhufee kan jedhu qorata. So physical anthropology kara lamaan qooduu dandeenya. Isa tokkoffaa human evolution, lammaffaan genetics. Human evolution kun is a process. Human evolution maalidha jettanii physical anthropology. Human evolution is the evolution process within the history of primitives that lead to the emergence of Homo sapiens as a distinct species of hominids of family, which include great apes. The process of evolving gradual development of traits such as bipedalism, language, as well interbreeding with other hominids. So human evolution kun maal qorata? Akkamitti namni luka lamaan deemuu danda'e? Akkamitti ilmi namaa language fayyadamuu eegale? Akkamitti sanyii
biriidii yookaan wal fuudhuu yookaan wal horuu eegalee ka'edhu kan human evolution jala ilaallaa jechuudha. Human evolutionis fiildii of jala qaba. Human evolutionis sabfiildii of jala qabu sabfiildii lamaadha. Inni lamaan tokko paaliyoo anthropology fi primato anthropology. Paaliyoo anthropology kun maal qorataa? Seenaa osoo hin barreeffamne akkuma reefu ilaalaa turre prehistory jenne seenaa osoo hin barreeffamin dura sanyiin namaa akkamitti dhufe uumamni sanyii namaa akkamitti ka'u barreeffama osoo hin eegaliin dura kan jiru qorataa jechuudha. Yookaan namoota osoo hin taane reeffas ta'e yookaan foosiloota garaagara fayyadamee ansiistoroota keenyaan qoratee isaan nu bira gahuudhaaf yaalaa jechuudha. So primatologiin fi paaliyoo anthropologiin wanna lamaadha. Primatologiin waa'ee ansiistoroota yookaan ansiistoroota kaluu keenya jirtu qorataa jechuudha. Primatologiin foosilii yookaan garaagara qoratee osoo seenaan hin barreeffamin jiru qorata. Seenaan osoo hin barreeffamin dura kan jiru qorata. Haa ta'uutii garuu primatologiin namoota dhiyoo seenaa osoo barreeffames osoo hin barreeffamin duras kan jirtu taanaan dhiyoota namoota keenyaaf ansiistoroota dhiyoo keenya kan taatu jara qorataa jechuudha. Inni lammaffaan sabfiildii fiizikaal anthropology jara akka reefu eeruudhaaf yaala jeenetiksiidha. Jeenetiksii kun maalii fi akkamitti sanyiin nama garaagara ta'e kan DNA fa'aa irratti beestee waan qoratudha jechuudha. So these are the subfields of anthropology. Anthropologiin subfieldii afur qaba. Subfieldii afur qabu keessa tokkoffaan akkuma reefu eeruudhaaf yaalle subfieldii afur qaba. Anthropologiin subfieldii afur qaba. Subfieldii afur qaba. Anthropologiin subfieldii inni qabu keessa tokkoffaan archaeological anthropologyidha. Inni lammaffaan biological yookaan physical anthropologyidha. Archaeological, physical or biological anthropology, linguistic anthropology, socio-cultural anthropology kan jennu afrantun fiildidha. Jarri tun fiildii diteelii jara qabdi. Jaras tuttuquu ilaallee turre. Main difference isaanii qabuudhaaf yaala akkuma reefu isinitti himne kun rikaappiif isin fayyadaaf kan barsaa jiru. So hayee galatoma like comment share gochuu keessan dagatina. Maal isin asirreessinu chaaptarii kam geettanii jirtanii yuunivarsiitii kam irraa nu daawwataa jirtanii komentii jala nu barreessaa.